Saadaan mana kanaan deemtu jette firaa haa keessaa haqeetillee waan fuudhate. Sumayyaa saadaas ija mirgaa ija bitaati. Keessa kaayyatanii ta'an akkanaan jaate akkasii jiyyatanii wajjin dhuftan isiniin beekan. Irra dhiise gaafasiis rakkoon takka haa dhuftu mee. Eeganni fuudheen ani sirriitti dhiisee ati rakkoo na baaste jechuudha mee. Ana biiftuu jinni beekan irra gabbee. Kaa silachuutu irra gabbaa ammaa fuula kajja dura kaa badaa. Jaan siraan deemaa fi diree fidadhu deema manuma kana bakka godhattaami. Deemaa. Eeyyo. Ijoollee asii dhiiftee biraa deemuun na badalu hin ta'u. Fuudhee jirri rifeensa arraba korraa kutaa. Tadhabde dhiis laalita qabdurraa nama si godhuunu nicma rabbiitirraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Gurbaa yaadduudha wajjin sumeeyyaa qabee deddeemu saniitu dhufee hulaa dhadha'u jira. Waan hulaa dhadha'u jiruuf illee hin beeyneeni. Keetiin amma keetiin raabana yaadduun hulaa natti qollofeeti ka'ee kutee waan inni dhufee hulaa dhadha'uuf illee hin beeyne kaamela ka jedhu oolfadheetiin deemee raabana yaadduun hulaa natti qollofee kutee bikkenni qulfii kaa'ee harkeetiin jira qulfii alaa keetiin gabbee raabana waan inni jumee walumaan lallaa'uun afaan tura. Kalma san taa'e hanga yaaddoon dhufu yaaddoon mana hin jiru. Waan ta'a maali? Ala taa'in jee bartee ulaa dura maal asii goota ree yaaddoon hin jiru miti bilbilteen dhuftu. Bilbila bilbilan kaasu. Bilbila kaasu baannaan hanga abbaan manaa dhufu ala wayii ala taa'e gaayyee. Dhiifamaa wajjin aluma san alli kuma safamee jiru kanatti barandaan kun safamee jira ichuma gabbee deemichi taa'e hanga inni dhufu. Asumaan gattaa kaa. Asumaan gattaa amma deema ala taa'e ree abbaan manaa hin jiru siin jeemu akkam? Deemuu qabaamee usaa jiran. Isaatu na yaame. Maaliif si yaamare inni? Itti bilbiltee dhufuu qabdaree mana jirta moo ishee jirtaa jechuun qabdaree maal? Akkanumas jim jettee dhuftaa? Amma isaatu na yaame hogguun himeen ammas ka'e kararratti niin bilbilee bilbilli isaatillee hin cufaadha. Kalaas gaamana sii dhiiseen gabbaasi tokkotu taa'ee. Inni dhufutu taa'e. Mee akkasii miti saadaa teenya nuti aadaa fi safuu qabna araban taane maa gabba jettee naan loltaa miti. Nuti mana hiriyyaa keenyaa ni dhufna. Dhuftee seeni gattaa ijaaniituma shaayii fi bishaanii fi akkasin nama akka inni nama gatteessanii abbaa manaatillee hin jiru ijaaniiti. Abbaan manaa jiraachuu baannaan gaduma deebi'anitti hin beekan. Mana abbaan manaa jirre ka ta'an takkaan dhageenye. Laa mana abbaa manaa jirre kan hin teenye ka akkami mana nama kilaasii tokko bichaa qabu hin ta'an. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Aboo dhuftee? Aboo dhufe. Akkam? Ayyaa wallah. Fayyaadha. Ayyaa. Eessa kutteessa namaan ballamtee yaafi? Walaa hin Haa. Akkam. Jirta? Ayyaa. Naguma. Alhamdulillah. Qabbanaan fixee ala kana maal akkami? Harkani qorraami? Ee. Asumaan balbala dura taa'u jira. Ani Asumaan balbala balbala ammuman dura taa'u dabarree jira. oolan. Maaltu balbala dura ulaatti si qollofsiisee maaltu balbala dura si kaa'e? Maaltu balbala dura si kaa'e? Eenyutu si qabani? Dadhayeetumaan kaasaatumaan narra wanni. Abbaan manaa hin jiruuti jetteetu bara na Furtoo isaa fuute. Furtuu fuudhee gaa bikkaan irraa fuudhe. Maali maaliif yaamtee isa? Furtoo isaa fuute. Niin qaba gaa duraan na bira jirti. Qaata irraa dhufatte? Ee raatumadhee qaata raatumadhee. Maaliif yaamtee isa? Yaamtee maaliif kaatee furtu? Naasitti hima waan na yaame. Ee himi maaliif si yaame? Yaa saada. Taa'ii teessan tana karbattiin taa'ee laalu jira. Hayyee. Har'aa dura Yaa teenya kan isaa jirta siitu kan waliin laagu jira ammaa teessee laalu jira. Ammaas waamee kan waliin jira. Isaa waliin laagu jira maali yaa'ii teenya quba qaba illaanuun. Dhadhage Maal waliin ammaas waamee kan waliin jirra akkana wal girgireessuun kun faayidaa isin hin qabdu. Intala tana niin galcha jeetiin laaltee jirta na fakkaata moo agarreessa ammaa durati. Intala tana niiwu galcheetiin gartee ani silaa waamee kan keessa waliin dabru jirra. Kun akkanatti wal girgireessuun kun faayidaa isin hin qabu yaa saada. Mee intaluma sun himi intala sii hin geenye sun. Maal jechuu kan tiree maan tanaati? Eh? Ati maal jechuu kan tiree? Haanii fuudhuu ofirraa tiriis mana keetiif ilmaan kee keessa. Isuma fuudhi deem fuusi. Saayiba isaatiif namni saayiba isaa hundi khayrii takka hin qabatu. Haanurraa fuudhu yoo fuudheetuma mee gartee mi gattaa'e. Khalaas narraa baasii dhiisee itti deem faa fuudhu maal nana qe'aa fuudhu yoo fadhe. Amma Isa fuudhi narraa gabbaasii haa fuudhu ree. Isa asii baasiituma mana kee geessiti walitti fuusisi. Mush mana kanatti haa fuudhu jettee naan mareechuu kan hin dhaqqabu ani waa'ee kanaa. Sasaadhaan agarree mana kiyyatti waan na godhe. Waan fadhe as godhu irratti Waan dhiisee inni dhiisee na godhe wal mana saayiba maal kiyyatti nana qaree waan amma akka sana guddummaa gosa lamaan jechuudha. fuudheetiin har tokkoon jaarsi soddaa hancufa fuularra lutuuf. Ani kana Intaluma hundaa kana waan agartee lafa saadaa fuudheetti sii sin tufee. wayyaa dhage saadaa sii wayyaa saadaa ta'e bira galii. Nagayaan taa'ii jee dadhabee ammoo amma taniin jechuu dhufe ilaalan tanaa miti. Ati manguddummaa si argate saa na fuusisii sa'aadaa na gabbuusii mana kanatti fuudhaa jeetii manguddummaa si argate saa. Tanaa miti amma taniin. Taa miraa taate dhuftee haasa'u jirta bar waan dhuftee dhiitee waan biraa ma haasa'u taree dura namni homaa dhufeef sana haasa'u. Nagayaan ilmaan kee keessa taa'ii garteen. Kana farulleen isaa farulleen hin dhiisa kana manguddummaa dhuftee moo ati isaan fuusisetti manguddummaa dhufte. Isaaf yaadee sitti fakkaatin. Atiifis ta'ee osoo hin ta'in. Isiin intala saniifis ta'ee osoo hin ta'in. Ilmaan kana gartee midhaan kana. Ilmaan kana ati maaltu ilmaan abbaan jiraan jiru maaltu si yaachise abbaan ati yaanne ati maaltu si yaachise. Abbaan giseenii fi wal lolan jidduu tanatti wanni rakkatu ilmaan. Kanaafuu ilmaan kanaaf yaadeeti yaa saada. Yaani inni haa fuudhu ati ilmaan kana keessa taa'ii jechuu kee tanaa soo Kanaa dura ulaa kana dura gartee. Maaliif fuudhaa galchanii? Fara naa galchan fara naa dhiisanii deemtee ta biraa barbaaddattee fuudhuu dandeessa ree mana naqeen. Sani rakkoo mataa keessitti nan naqooni. Amma laal intala aanaa galche. Eegan galche gurbaan kun akka inni keessa jiru agartee mana kiyyatti waan na godhe. Hayya akka kana keessa yeroo harki akkam godhiif deemta ree. Mana kiyyatti waan na godhe. Hayya. Inumaa akka inni keessa jiru wallaalee hoo maallaqa feeta. Aboo ani maallaqaan inni yoo siin bitu. Tana feetaa naan jee yoggaa booda as baasee. Qalatan dhiifama naa godhe irra deemteen kaasee kaasee. Amma barani ilmaanummaan kun. San waan kute dhiisi. Kana dhiifama mana kana haala wal gaafadha isin lachuutu hin beeku ani. Dhiifama an sun amma saadaan. Guyyaa meeqa balbala kana dura taa'eeti akka isin mana sii gadi hin baane eegdu. Amma aleessa agartee jirtu. Shaantaa fudhattee ijoollee mana itti qolloftee kararra deema jirti. Daandiirraa qabeetiin isii takka kabalee mana kana fide. Viidiyoo akka barbaadutti narraa martee gadhiifte waa takka illee miti. Viidiyoo kuma takkaa martu garuu mana kanaa gabba'uu isii hin jiru. Ati amma akka nama tokkotti akka manguddoo tokkotti dhufteemi akka isiin ijoollee tana dhiiftee ijoollee tana biraa gadi hin baane qofa narraatti. Kanuma kana dubbachuu jirra illee ijoollee. Dubbachuutti hin jirtu waan biraa haasa'u jirta malee inni haa fuudhu akka inni keessa jiru. Yoo fuudhessanii fuudhii ijoollee tanaaf maali? Haadha isaaniiti. Teessee si guddisti. Eewwa haadha isaatiif. Haadha ta'uu hin dandeessu. Maaliif hin dandeenye? Isa jaalannaa ilmaan isaallee ni jaalatti haadha isaati. Isuma taa'ee guddisaaf. Ayyadaa jaaniin ayyadaa jaamu masaanoo jaamu. Ayyadaa fi ayyadaan jaamtu. Isiidhaaf masaanoo malee ijoollee baay'eedha. Ayyadaa. Ayyadaan isaa haadhuma ni guddistiif isaa jaalate mokkam isuma taa'ee guddisaa malee inni fuudhee ni guddisu. Ammallee ni deema har'allee borullee ni deema. Yaa saada ilmaan kee shumburaa kana dhiistee gar tokko akkan sossoone. Khalas intala san jala kan deemne saahiba keetiimi. Saahibni waa hunda wal godhamu akkam. Jalan deemini taa'ii jii ilmaan kee keessa hin deemini intala san jala kan gadi hin baane ittiin nuuf bira taa'u jira moo jira kee. Kiyyatti istiimeetiin ture yoo. Khalas istiime ammallee amma na biratti osoo hin dhagootti. Jaartiin dandeetu una bareedduu xiqqishoota. Jaartii dandeetan ilmaan kee kana biraa baasurra. An jaartii dantee kana bira taa'e caljii intala san firraa nurraa dhiisii. Kun namallee hin dhaga'u dhagaa baddaati dhagaa baddaa callaqaa ni beektaami. Waan takka nama hin dhaga'u kun akkuma taa'u waan kan nutti haala gurraachanii. Saadaan bareedduudha. Waan irraa dhabees hin qabu. Maaliif fuudhaaf ala baate ree? Fuudhuu ammoo barbaadee miidhagtiin hin jaalladhu. Maaliin godha ree? Khalaas diree asii guddistu maaliif cinqitare deemti jedhee. Jaartii ati waan kana nafee jaartii lama afur godhachuun ni danda'ama. Afurii fuudha afurillee godhatu. Fedhii isaanii mataa mataatti guutuu ni qabda. Fedhii isaanii ni guutama. Hayi. Kana qofatti kunoo har'aan baganuu hedduu dhufte. Hayi. Kana qofa narraatti himu. Anatti himu dhufne barsiisti himuu dhufe malee. Saadaas. Ija mirgaa ija bitaati. Kanaachi wanni biraa jirti. Ati waan Somayyaaf godhe dura saadaaf hin godhe beekatu. Dandeettee moo? Waan saadaaf godhe Somayyaaf. Dandeettee moo? Dandee. Ni dandeessa? Akkamitti dandeenya? Saadaa. Namaa jechuu deemta garuu. Yoo dubbiin taane taate achumatti hambifadhu dubbii ta'e hin fadhu. Dubbiin ta'e jallachuutu dubbii namni naasoo jirtanii keessa kaayyattanii ta'an akkanaan jaate akkasii jiyyatanii wajjin dhuftan isiniin beeka. Ana kaan irraa Wal keessa kaayyenne saadaa keenya dhagaye. Wal keessa kaayyenne. Wal keessa kaattanii. Dandeeddee jeeti an gurbaan kun ammaa duraas doorsisaa meeqa vidiyoo amma firraa ammas bakka guddoota dhagee. Maal bikka guddoon tun? Maal bikka guddoo jira? Maal bikka guddoo jira? Hin dandeedha jira. Dandeenyaan na achi deemee haa fuudhuudhaan isa dhoorke. Fuute bakka biraa yoo teesses mana kanatti deebitee ijoollee tanaa ija laaluu hin dandeessu. Maati qora ijoollee isumarraa haadha duuree isumarraa. Yaa bakka tanatti Amma namni saadaatu akka kabajaame. Kanarraa gabbaa jillachuutu kanarraa gabbaa. Dhokatee miti. Ayina kan dhokatee jiran kan baafadhu ayina gabbaa inarraa. Waan barbaadeen isii godha. Namitti sanis mucattiis waan barbaadeen isiidhaaf godha. Tana haasawuu waan biraa haasawuu itti Soota dubbiin itti loogisin saadaas nurraan aarsin. Namni dhugaan quufu ni agartaa saadaa namni dhugaan quufu dhuguu isin quufu jettee Oromoo. Kanaafuu gurbaa kana ija bitaa ija mirgaa jee qofa if keessaa qophaan ija if keessaa guuru jiraati. Jaalala mantala saniitii kana godhu jira. Mee irra dhiisi gaafasiis rakkoon takka haa dhuftu mee. Eeganni fuudheen ani sirriitti dhiisee ati rakkoo na baaste jechuudha mee. Si cinaan jira baay'ee obboleessa tokko. Habiibti tiyya kana ta'in qaba. Ana biiftuu jinni beeku inni irra gabbee. Saadaan on ariinka. Gabbaa eedeen fuusise anta akka gabbeessi barbaadee fuudhisiin jeemu akkam gabbayi. Maa gadi bara akkasitti ol deebi'aa oolta. Deemsirraa hin deemaa fi diree fidadhu deemanuma kana bakka godhattaami. Deemaa. Eeyyo. Bar wanni nuti jitu jiru Maaluma sirraa hin kana jira. bakka godhatamee hin raawwataa harka keetiin irraa godhe. Fuudhee jiru rifeensa arraba qorraa kutan. Atillee iyyuu ati Mana kana gabbaatee. atillee iyyuu ati fuute inni Mee os gaa'u? rifeensa fan jirra. Harkaan lallaatiin sagalee isaanii qabin. Sagalee harkaan lallaatiin sagalee isaanii qabin. Harkaan Sagalee isaanii tuute, qabin. Harkaan harkaan qofa tuute. karasii chillaatiin. Chillaatiin. Saadaan nama kabajaa qabu. Laaliin ijji tante akka kanattu takka teenyaa tanaame. Kayi gabbayi mee naaf saadaan xiqqashoo wal dubbii teenya. Wanni takka wanni naaf itti haasoo hin jirtu walumaan narraa. Na dhagee kan. Naati gabbayi. Saadaan. Kayi. Ani wanni takka wanni si hojii haasoo illee hin jiru atillee. Saadaa. Ani maali wanni si dhagoo kun mee? Wanni na dhageessu. Eeywa wanni si dhagu haa fuudhuu eefi jirta moo akkam wanni naaf inni itti wal lolu jiru fuudhaami isa bira ta'e ishee haa fuudhuu akkam ijjattareeti. Si duubattiis niin dadhabee boruus akkanumattiin si cinaa jiraati. Na cinaan jiraatin anuu biraan jira. Guddummaas dura dhufee. Takka tokkoffaa dura guddummaas dura dhufuun kiyya takka arraan. Ee takka arraan ta'e. Arra saadaa teenya harka nan darbii. Na dhagee. Ati Isaas akkuma jette suni calalaqaadha nama calalaqa dubbatuuf isaa tokko. Intala tanaas niin beeka. Yoo intalti tunii fi inni waliin ba'aa namicha keetii ati beekaa miti. Hin beekan. Ni beekta. Kanaafuu yoo intalti tunii fi inni baatii takka wajjiniin ta'an. Ati amma sokkituu galchee jirta moo maaliif na karaa jirta? Haadha na seeteen. Haadha gubbaan na seete moo haadha na seete? Ati xiqqishollee hin qaanfattu. Na bira ta'e isheen haa fuudhu amma guddummaa tana dhufu xiqqisho mataa koo sirruu laatu atu fayyaan qabdi silachuutu fayyaan qabda yaatiin kan irraa gabbee. Fayyaa dhabeetii isaa. Yalla kan irraa gabbee isuma jala. Fayyaa dhabeetii isaa daadha. Laa silaa fayyaa qabaatte ani haadha intalaan na seete moo maal na seete? Si duubattiin gurbaa kan as qabee. Kadhadhu maal na naqereen. Yoon ijiibii. Yaa'ee deema abbaa gubbaa bira dhaqe kadhadhuutu walitti fuusisiree badala bira dhuftoon. Haadha ilmaaniituma ilmaan kana keessatti taa'ii gurbaa kana ofirraa dhiisii. Deemuun irra wayyaa jee. Gamana filadhee. Haadha isaa abbaa isii fi haadha isii bira dhaqiiti walitti fuusisi isaan lamaan deemi. Kana duraas ati aariidhaaf ijoollee gaafa irra dhiistee biraa deemte ni yaadattaami turaadha. Saudiin jira sun gaafas hangam takkaan achii gara rakkachaa ture irra qaamaan si bira jira. Otoon qaamaan si bira jiru ilmaan kana dhiistee gongomu deemu. Isa kana qajeelchuu ni dandeessaati gabaabsutti. Isa qajeelchuu dandeenyaan ilmaan isaa keessa akka ta'a. Isa qajeelchuu dadhabnaan isaa wajjin kaateen irra gabba'u. Kilmaan akkasitti Oromoon akka ni jette ifiifuu duutii maaf ifuutii jette. Ifiifuu dhufa. Eenyuun dhufa isaa? Ifiifuu dhufa. Maaliif dhufa ree? Asittiin si kakata. Fuudheeti asin na bira deebi'an. Yaaddoon keetuma intala baalageessanii warraa gubdeeti warri nu ifirra dhahuuf akkana jechuun jiran malee walifirraa hidhuu deeman yogguu walifirraa hidhan yaaddoonis torbaan tokko hin obsuufi ni dhufa ifiifuu gadhiiseeti. Laa akka inni dhufullee hin barbaadu. Inni yoo inni sumeeyyaa fuudhe mana kanatti ol deemu yaaddoon aakhir. Kilma ammaan tana saayiba keetiin ammatti yaaddoon sumeeyyaa fuunaan ganaa qarqar mana kanaan bahu. Kilmaan siimaa. Yaa saadaa kilmaan ani. Amma ani kan irraa gabbee mataa maana dhukkubsitan. Ani manguddummaa makkanaa ta'a. Ka harkumaatu hin dhageenye takkaan illee hin dhageenye illee agarra. An kan irraa gabbee. Isaa si argateemi. Kaayina irraa gabbayi mana Nama mana manguddummaa dura dhaabbadhe mataa kan najjabaata takka. Ana haadha sumeeyyaati miti kayaa haadha sumeeyyaa bira dhaqe kayaa. Waanuma mana keetti dhufanis bira tattaa'aa oolamme manuma keetti sanitti deemi abbaa fi isii wanni fi miti wadi haa oli godhi mana keessa naa taane kan irraa gabbee. Bar saahiba kiyya jaaladhee Saahiba wajjin hin beeku kan irraa gabbee gosa hin kan maaliif narraa gadi hin baane maa ka wanni na dhaabdan. Bar jaaladheeti waa mana kiyyatti kan na bira dhufanis. Haa eeyyee narraa gabbee eeyyee feetu jaaladhe feetu jibbi. Yaa boona. Akka sagalee qabattoo. Bagaan argaa wadha kan irraa gabbaase siitu si deemi keessummaaf jinni hin beeku kan irraa gabbaase. Gattaa himee qotu. Keessummaan beeku kan irraa gabbaase deemi. Gattaa wajjin nutti Keessummaan waan beekan. fedhaattu. Saadaa waan fedhaattu gattaa. Keessummaan irraa dalagaan. Ati turran. Namummaa karaa keetiin dhufee olii keessummaa natti hin ta'u kan irraa gabbaase. Narraa gabbaase lachuutu. Sagalee qabattu maal kana namatti. Narraa gabbaa manni kun kiyyaami. Narraa gabbaa qaasin jennu narraa gabbaa. Mafti qabdi dhiis. Yaa saadaatti hin dubbatin. Qaba. Amma feete haa qaayi. Hin jiru wanni kas jettanii nama sossoobdan isin akkasitti sabamu narraa gabbaa kaa. Ijoollee na seetanii saadaatti hin dubbatini. Kan narraa gabbaa wajjin kan fuudhi narraa gabbaa. Maal jettee nama? Waan fayyadaan anjuu kan narraa gabbaa. Narraa fudhatte. Narraa fudhatte gabbee jechuu jirtii gabboo salaa'uu gabbaan hin ta'e hin teenyu. Si galee An asuma irra malee ala kana irra. Ati. Teetooloo rafee isin gafee gara feesin narraa gabbaa kaa isin lachuutu. Ana kee isa raftaati. Ijoollee dhiiftee deemti irratti. Hin deemtu. Deemtu ijoollee sirra jaalatti yaa Akka isin irra jaalattus ni beeka. Garuu ijoollee asii dhiiftee biraa deemuun abadan hin ta'u. sa majnuunaati. Abadan. Majnuunaati yaa ijoollee. Dura warra galtee asuma teessee adanii saafaree idiin saafaree ta'iidiin saafaree wanni akkas jedhamu jiru. Gabaabumatti. Sammuun sii kan gaafasiisu. Waan fuudha jaan atilleen mataa keessa taa'u. Sammuun Yoo saadaan ijoollee ijoollee bira teessee ifirra haaqii ifirra haaqii ani hin beeku jibbinsaaf Yeroo dhibba meeqa irratti an jaalalaaf jibbisatti hin beeku. Kan fuudhuu deemuun si jibbees miti. Saadaan mana kanaan deemtu jette firaa haa keessaa haqeetillee waan fuudhate. Nama maqaa sumeeyyaa Sammuun sii wallaalu kan qaba. gaafasiitiif har'aa tokko mitiiti. Ati sagalee irratti ol hin qabatin haa isiin amma fete Sagalee ol hin qabadhu. Harkaas Harkaan nan Ammoo xuuxe isii harkaan nan karaa xuuxe. Daandii gubbaa isii shaanxaa fudhattee viidiyoon arge. Kana booda rakkatti illaa. Ni jirra booyiiti wanta akkana jaamtu hin jirtuuti. Amma ni hin kaati. Yooma isin yoo mana keessan keessattiiti. Rabbi isaa qabachu. Galatoomna. Sanuma barbaade fuusisi deemi. Yallaa Muktaar nagaatti. Gartanii jirtanii. Bagaa gartanii jirtanii manguddoonni ergatee waan inni haasoo haa fuudhu. Manguddoo ifumaa tolfatee tolcheeti waan inni silaa juus keessa kaayyatee natti ergee duraanuu saahiba isaati saahibni isaa abadan manguddoon ta'u. Nagaa yaannaa tura hanga viidiyoo biraatiin walitti dhiyaanutti.